Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota Zeenuu Tube, awwala irratti like godhaa, subscribe godhaa. Buleenti warri viidiyoo kana laaltan, wallaahi harka gatiin kennitanii subscribe godhaa isin jedha obboleeyyanti. Namuma kamiifuu ana bichaa osoo hin taane subscribe godhaa fi isin jedha obboleeyyanti. Harki keessan wallaahi hooma takka gatii wayiitti hin kafaltanii. Amma immoo wanti itti aanu waa'ee kusuufa ji'aati jechuudha. Jiini akka malee diimatee diimatee hedduu tokko kaleessa haala sodaachisaa keessa ture jechuudha. Maaliif jennaan, kuni wanni irraa ka'e haala keenya jechuudha. Haalli keenya hedduu ulfaataadha. Wallaahi laziim, haalli keenya hedduu ulfaataadha. Rabbi rahmata nuu haa godhu. Namni gariin waa takka homattu hin dheda'u jechuudha. Garuu wanti akkanaa kuni nuhii miti, nuhii diliin ganamaa galgala laaqabne kanaa miti. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo zabana isaanii san keessatti jiini yoo akkana tahee argan, aduun kusuufuu yoo argan, dafanii gara masgiidaa fiiganii gara tooybaa dacha'an jechuudha. Warri Rabbiin qulqulleesse, ergamaa Rabbi, Rabbiin waan dilii tante mara si dhiisee jira jedhan jechuudha. Ergamaa godhatee ergate jechuudha. Kanaaf innuyyuu jechuudha. Innu gara masgiidaa sallallahu alaihi wasallam fiiganii salaatanii salaachisanii Rabbii ofii kadhatan jechuudha. Nuti qalbiin nu goyde, onneen nu goyde, subhaanallah, aqliin keenya bakka hin beeku an haala hin taane keessa jirra. Rabbi rahmata nuu haa godhu. Kanaaf jiini akkana tahuun, aduun gubachuun, jiini akkatti diimaa kana tahuun dallansuu Rabbii irraayi. Dallansuu Rabbii guddaati. Akkanuma keessa musiiban guddoollee namatti dhufti jechuudha. Akkanuma keessa namatti dhufti jechuudha. Rabbi warra bakka hin taanetti argamu Rabbi nun taasisini. Rabbi waan akkamilee nurraa haa qabu. Hedduu tokko ulfaataadha. Waa'een kusuufa aduutii fi jiini akkatti gubachuu kuni hedduu tokko ulfaataadha, obboleeyyan tiyya. Mallattoo qiyaamati jechuudha. Wanti kun mallattoo qiyaamati. Mallattoo musiibaa adda addaati. Mallattoo dallansuu Rabbiiti jechuudha. Dallansuun Rabbii akkaatama namni itti jiru kana. Subhaanallah, xiqqaan guddaa hizdii, xiqqaan guddaa waanyaa, guddaan xiqqaa waanyaa, waan hin taane walirra dalaganii, akka hin taane wal godhanii, namni tokko jiraachuu namaa hin barbaadu jechuudha. Rabbiin nama jiraachisa malee kana. Kanaaf Rabbiin dallansuu guddaa gadi buuse. Kaleessa hedduu tokko wallaahi uummanni marti kariifateetiin hin jedhe Rabbiin subhaana wa ta'ala. Yaa Rabbi, yaa Allah, nun kaasin kaa yaa Rabbi. Yaa Rabbi, nun kaasin kaa yaa Rabbi. Osoo waa nun kurfaayin moo yaa Rabbi. Osoo siinqii wayii hin qabaatin moo yaa Rabbi. Akkanuma nu kaaftaa yaa Rabbi. Osoo waan takka harkaa hin qabne moo yaa Rabbi. Osoo waan takka harkaa hin qabne fiira dhufna yaa Rabbi. Waa harkaa hin qabnu yaa Rabbi, yaa Rabbi, badii malee yaa Rabbi. Yaa Rabbi, amma waa dalaganne harkaa hin qabnu yaa Rabbi. Haala keenna hin laalinii yaa Rabbi. Waan gowwoonni keenna dalayyuu hin laalinii yaa Rabbi. Akkanuma siira dhufnaa yaa Rabbi. Kanuma nu kaaftaare yaa Rabbi. Maal harkaa qabna yaa Rabbi? Yaa Rabbi, ammoo si bira dhufnee deebi'uun hin jirtu jiruu duniyaatti yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, deebine yaa Rabbi. Yaa Rabbi, deebine eri. Yaa Rabbi, nuu dhiisi. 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 Yaa Rabbi, ati nama tokko qabdaa yaa Rabbi. Gabroota kee ammootiin kana mara keessaa nama tokkoon qabdaa yaa Rabbi. Nama kee hin dhabdu yaa Rabbi. Namuma sanii jedhii yaa Rabbi. Yaa Rabbi, gabroota kee kana mara keessaa nama kee hin dhabdu yaa Rabbi. Nama gaarii hin dhabduu yaa Rabbi. Nama sii bule hin dhabduu yaa Rabbi. Nama leelillee halkan sii dhaabatu hin dhabduu yaa Rabbi. Nama dhugamaa yoo ammootiin sii ajajamu hin dhabduu yaa Rabbi. Nama sanii jedhii yaa Rabbi. Haala kee dhallaaninii yaa Rabbi. Nutu wal fixee yaa Rabbi. Nutu wal nyaatee yaa Rabbi. Nutu wal fixee yaa Rabbi. Nutu ammootiin zulmii walirra dalagee yaa Rabbi. Nutu haqa namaa miidhee yaa Rabbi. Nutu yatiima boochisee yaa Rabbi. Nutu hiyyeessa boochisee yaa Rabbi. Aangoon keenna jennee hiyyeessa boochifnee yaa Rabbi. Qabeenya qabna jennee hiyyeessa boochifnee yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, duniyaa qabnuun ammootiin hiyyeessa bira hin dhaabanne yaa Rabbi. Laafaa bira hin dhaabanne yaa Rabbi. Ijoollee yatiima booya yaa Rabbi. Nuti quufnee ijoollee yatiima bootti yaa Rabbi. Waan badii dalaga yaa Rabbi. Nu birdilibsii 10 uffataa. Yaa Rabbi, yaa birdilibsii 10 uffataa. Gariin ammoo qullaa bulaa yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, numatu ammoo badii dalage. Uffata baay'ee manaa qabnaa yaa Rabbi. Ollaan keenna ammoo tiniin gariin hiyyeessi ammoo tiniin uffata ciccitaa yaa'e yaa Rabbi. Numa badii dalage yaa Rabbi. Numa badii dalage yaa Rabbi. Nuti ammoo tiniin ganamallee nyaannee waareellee nyaanna yaa Rabbi. Ka waareen arganne jira yaa Rabbi. Ka nu keessa miidhame jira yaa Rabbi. Kamanni itti dhimmisu jira yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi. Nu shaaworii bareeda qabna yaa Rabbi. Ka roobni itti gadi roobu jira yaa Rabbi. Ka manni itti gad dhimmisu jira yaa Rabbi. Yaa Rabbi yaa Rabbi ka roobni itti roobu jira yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Allah. Ka ganama nyaatee waaree itti hin deebine jira yaa Rabbi. Namumatu nu bira miidhamee yaa Rabbi nu bira beela'ee yaa Rabbi. Haadha teennatu ammoo ijoollee yatiima. Subhaanallah. Kanaaf hedduu ulfaata jechuudha. Rabbiin balaa akka malee nurra haa qabu. Waan akka malee Rabbiin nutti fidinii nutti hin dhiisinii. Hedduu tokko wallaahi namatti dhagahama. Rabbiin kiyya hin danda'a. Yeroon amma keessa jirru kun aakiru zamaaniin keessa jirra obboleeyyan tiyya. Yeroo ibaadama ofii naanneeffachuun keessatti ulfaataa tahe, yeroo namni salaata kana akkuma arge gaaga'u, yeroo namni argitee wallaahi Rabbummaan rahmata nu haa godhu malee wanti kun nu ulfaataadha jechuudha. Dallansuun Rabbii guddoodha. Ta duniyaa tanaa miti obboleeyyan tiyya. Wallaahi duniyaa tana du'aan keessa namni ilmi namaa kun duniyaa tana miidhamus cinqamus manni illee irratti jigu, ibiddatti illee gubamu, ibiddattis gubatu, bishaanittis taru. Obboleeyyan tiyya, namni kun du'aani keessaa baha jechuudha. Duniyaa tana lubbuu keessaa baha. Lubbuu yoo baate zajanni isaa kun haga fedhe yoo azzabamillee wanni isatti beeksisu hin jiru jechuudha. Duniyaan tuni wallaahi duniyaa tanarratti haga feete azzabami. Odoo namni illee gacciibsee albeedhaan si gorra'e si keessaa baati, ruuhan si keessaa baati. Walaakin gaafa guyyaa jalaa, gaafa guyyaa gadii, gaafa guyyaa akiraa, gaafa ooydaa maashar, gaafa ibidda keessa galte. Rabbi warra ibiddaa nun taasisini. Ruhiyaan duuti kun duuti tun jedhan. Duuti tuni wallaahi jidduu jannataatii fi jidduu azaabatitti gorra'amti jedhan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maaliifuu hin jiru, baqa duuti hin jirtu jechuudha. Duuti hin baddi. Kan salphatellee salphina isaa wajjin haga abada. Ka milkaahellee milkii isaa wajjin haga abada ta'a jechuudha achi keessa. Warra salphaturraa Rabbi nun taasisini. Duuti hin jirtu. Du'aan keessa hin bayan. Maal jedhan sahabul yasaar warri ergitanii obboleeyyan tiyya warra ibiddaa tahan? Warri warra ibiddaa tahan maal jedhan? Yaa Rabbii kiyya, mee du'uma tana jiraachisi, du'uma tana, yaa Rabbii kiyya, du'umaan ibidda kana keessaa nu baasi. Yaa Rabbii, du'a tana hin gorra'inii jiraachisa. Yaa Rabbii, du'a tana jiraachisi jedhanii kadhatan. Yoo du'an ibidda san jalaa bahanii jechaa fi jechuu nu balleessi, dhabama nu godhi yaa Rabbii jedhanii kadhatan. Garuu duuti hin jirtu. Akiraa duuti hin jirtu. Kaalaas hin jirtu, duuti hin jirtu. Salphinni salphinna, milkillee milkiidha jechuudha. Rabbii warra salphinna irraa nun taasisini. Du'aa jabeessaa, du'aa kadhadha. Wallaahi laziim guyyaa san, guyyaa ooydaa maashar, guyyaa nabiyyoonni Rabbii martee nafsii nafsii jedhan, guyyaa haati ilmoo asitti duniyaa tana gubba irratti akka laayyootti da'uu hin dandeenye jechuudha. Cinqii meeqa argite du'a qarqaraa deebitee deettu, guyyaa san naasurraa, dallansurraa, naasuu guyyaa Rabbiin isa akkasitti dallanuu irraa kan ka'e, naasurraa kan ka'e, badaa guyyaan kun guyyama akkamirraa kan ka'e haati ilmoo garaa keessaa kana bakka itti buuftu hin argitu jedhan. Bakkuma itti buuftu. Dubbii akkanaa tanatu nu fuuldura jira. Waan akkanaa kana nu fuuldura jira. Wallaahi billaahi Rabbi rahmatu nu haa godhu. Haalli hedduu ulfaata. Jireenyi hedduu hedduu tokko ulfaata. Namni duniyaa tana gubbarratti of qabe, zinarraa of qabe, kijibarraa of qabe, hamarraa of qabe, Rabbi ofii kadhatee, soomee, salaatee, haga danda'e waan hamtuu irraa fagaate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin milkeessa jechuudha. Garboottan isaa Rabbiin hin salphisu jechuudha. Homa harki kan kee hojjetate jechuudha maasiyaa. Diliin, azaabni homa harki kee hojjetate. Kanaaf Rabbi warra kheyrii irraa nu haa taasisu. Warra badii irraa Rabbi nu hin taasisini. Kanaaf inshaallah jabaannee wal gorsinee, obboleeyyan tiyya, wal gorsinee karaa nagaa irratti wal deebisnee, karaa kheyrii wal dura qabnee kheyrii. Wallaahi yoo akkas taate malee har'a yookiin duuti boruu nutti dhufti. Guyyaa du'aan beeynu qiyaamaan itti dhaabatte. Allaq. Bakka duuti sitti dhuftee jennaan qiyaamaan itti gaafuma san dhaabatte, gaafi jira qabrii keessa jechuudha. Waa mara qabrii keessa jira. Si gaafata hin gaafatamta. Deebii deebisuu yoo hin dandahin azaaba jira. Nama sitti dhufu hin beeytu. Kophaa kan kee qabrii galta. Qiyaaman kee gaafuma ati duute malee qiyaamaa biraan eeginati. Bakka du'a namaa irratti qiyaaman ati duute mi qiyaaman tee dhaabbatte. Bakka eegalte jechuudha. Eegalte jaannata taatu azaaba taatu ati eegalte dhandhamuu jechuudha. Akka kanaafi obboleeyyan tiyya karaa sharrii irratti waliin jajjabeessina keeyrii immoo wal gorsaa akka dandeettaniin keeyrii walii dhaama. Barumsa irratti illee jabaadha, waa barachuu irratti illee jabaadha. Akkanumaan wallaalummaadhaan duniyaa tana gubbarraa hin deemina. Rabbiin isinii tolchee jira onlaayinii kanarratti wallaahi lazim baradhaa diinii keessan addaan baafadhaa. Kanaafi Rabbiin nu haa tiisu. Warra jaannataa irraa Rabbi nu haa godhu. Jaannamiin Rabbi nurraa haa fageessu. Guyyaa akkanaa kanatti nu fuuldura jira. Guyyaan guddaa guyyaa siraaxaa mizaana guyyaa hisaabaa jechuudha. Obboleeyyan tiyya. Ilmi namaa kuni haga taa'ee duniyaa kanarra taa'uuf dagatee guyyaa san warwaata. Guyyaa san wallaahi ol deebisaan takka hin jirtu jechuudha. Takka hin jirtu. As gubbarratti hin didde achi gennaan deebisaan hin jirtu abadan. Kanaaf Rabbi rahmata nuu haa godhu. Rabbi rahmata nuu haa godhu. Wallaahi Rabbi rahmata nuu haa godhu. Bakkuma jirtanii kadhadhaa. Chaanaala kiyya kanallee naa guddisaa saabskiraayib naa godhaa isiniin jechuu barbaada. Waluma jajjabeessuun barbaachisaadha. Inshaa Allah bi'iznillah. Kanaafuu walaa jajjabeessinu. Walaa jajjabeessinu isiniin jedha. Koomentii gaggaarii walii haa barreessinu. Keeyrii dalaguun asumarraa eegala. Nama hin beekne tokko arrabumaan dhaqqaba namni gariin. Sunis gaafii waan hin oolle guyyaa fuula Rabbii jechuudha.